Boqonnaa lama. Argama aanaa. Bulchiinsa magaalaa keenyaa. Maalummaa argamaa. Argamni iddoon yookaan wanti tokko eessattii fi garamitti akka argamu kan ibsuudha. Gaafilee hubannoo. Kallattiilee argamaa. Bitaa. Fuunduraa fi duuba irratti hundaa'uun dubbisi. Argama birqabaa. Argamni birqabaa iddoon yookiin wanti tokko wanta beekamaa birootiin wal bira qabamee kan ibsamuudha. Argamni birqamaa kallattiilee bitaa, mirgaa, fuunduraa fi duuba garagaruun ibsamuu danda'a. Argamni birqabaa iddoowwan kallattiiwwan gurguddoo baha, liixa, kaabaa fi kibba fayyadamnus ni ibsama. Gaafii hubannoo. Kallattiin maali? Kallattiin iddoo akka ka'umsaatti fudhatamee irraa ka'uudhaan iddoon biroo garamitti akka argamu akkaataa ittiin ibsamuudha. Kallattiilee ijoo afuritu jiru. Isaanis kaaba, kibba, bahaa fi lixa jedhamu. Kallattiilee afran adda baafachuuf gara biiftuun baatutti garagaltee yoo dhaabbatte fuuldurri kee kallattii bahaa, duubni kee kallattii lixaa, harki bitaa kee kallattii bahaa fi harki mirgaa kee kallattii kibbaa agarsiisa. Baha, kibba, kaaba,
lixa iddoowwan beekamoo aanaa yookaan bulchiinsaa magaalaa keetii maatii gaafachuun barreessi. iddoowwan beekamoo kanneen maappii irratti agarsiisi. argamaa fi maqaa gandoota aanaa bulchiinsa magaalaa keenyaa aanaan bulchiinsa magaalaa tokko gandoota adda addaa of keessaa qaba. argamni ganda tokko gandoota kallattiiwwan afraniin isa daangessan ibsama. fakkeenya maappii salphaa gandoota aanaa bulchiinsa magaalaa tokko keessatti argaman armaan gadii ilaali. ganda A, ganda B, ganda C, ganda D, ganda E, ganda F, ganda G, ganda H. maappii kana irratti ganda A fakkeenya fudhannee yoo ilaalle kallattii B ganda C, kallattii lixaan ganda E, kallattii ba'aan ganda baatu argama. gandoonni kallattiin wal hin daangessani jiraachuu danda'u. fakkeenyaaf maappii kana irratti ganda G haan ganda A daangessani. aanaan bulchiinsi magaalaa kee gandoota meeqa akka qabu maatii kee gaafachuun dareef gabaasi. manni jireenyaa kee mana barnootaa irraa kallattii itti argamu hiriyoota keetiif agarsiisi. argama birqabaa aanaa bulchiinsa magaalaa keenyaa. argama birqabaa aanaa bulchiinsa magaalaa keenyaa. aanaalee kallattiiwwan
afraniin daangessaniin ibsuu dandeenya. Fakkeenyaaf maappii salphaa aanaalee A, B, C, D fi Faatiin bakka bu'uun fakkii armaan gadii ilaali. Fakkii kana irratti aanaan A aanaa C irraa gara kaabatti, aanaa E irraa gara kibbaatti, aanaa B irraa gara lixaatti, aanaa D irraa gara bahaatti argama. Argama iddoowwan beekamoo aanaa bulchiinsa magaalaa keenyaa. Aanaan bulchiinsa magaalaa keenyaa keessaa iddoowwan beekamoo ta'an jiraachuu danda'u. Isaanis gaarreen, laggeen, haroowwan, fincaa'aa, bosona, paarkii, holqa, siidaawwan, masraa, iddoowwan seena qabeessaa fi bashannana faa ta'uu danda'u. Maappii aanaalee ofii keessa qabu armaan gadii kan ilaalluun dhugaa yookaan soba jechuun deebisi. Maappii kana irratti lakkoofsa meeqa aanaalee bakka bu'u? Tokkoffaa aanaan tokko aanaa afur irraa kallattii kaabaan argama. Dhugaadha. Lammaffaa aanaan tokko aanaa shan irraa kallattii kaabaan argama. Soba. Kallattii lixaan aanaan tokko kan daangessu aanaa lama. Dhugaadha. Aanaan tokko aanaalee ollaa shaniin daangeffamee argama. Soba. Aanaan tokko aanaa sadii irraa kallattii kaabaan argama. Dhugaadha. Gaafilee armaan gadiitiif deebii sirrii ta'e filachuun deebisi. Iddoo tokko iddoo biraatiin wal bira qabuun ibsuun maal jedhama? Teessuma lafaa, B argama birqabaa, C fageenya, D hundaa. Lammaffaa argamni birqabaa aanaa tokko maaliin ibsama? A aanaalee ollaatiin, B gandoota aanichaatiin, C magaalota aanichaatiin, D iddoowwan beekamoo aanichaatiin.